اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Diinii nu filte Islaamummaa eega nu guutte karaa hundumaa. Karaa isaa qabannu tolla meeqa Rabbiin faarsinaa, meeqa Rabbiin faarsinaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الولي الحميد الرزاق ذي القوة المتين. نحمده ونشكره على فضله وإحسانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تفرد بصفة الجلال والجمال والكمال، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، موضوعنا اليوم الأمن والإيمان والأمانة. Eega shayxaana irraa maganfadhee, maqaa Rabbii guddaa sitti gargaarsifadheen boodatti, wanni har'a irraa isinitti haasawuu hedu الأمن والإيمان والأمانة. Jechi kun sadii walitti hidhaa qabdi. Lafziin isiiti fi hiikkan isillee walitti hidhaa qabdi, wal malilleen argamtu. Amnii jechuun nagayan jiraachuu jechuun, nagayaan bayanii nagayaan galu. Imaana jechuun Rabbitti amanu, Rabbii nama kalaqee nama razzaqe san itti amananii waan inni itti nama ammare dalagu. Ammallee amaanaa namaa ta'itti, amaanaa duniyaa ta'itti, amaanaa haasawa ta'itti, amaanaa walii baatu. Jarri kun sadii walitti hidhaa jirti. Hiikkaa isaaniitii fi maanaa isaanii irraa isanii haasawa. Warra haasawa walii irraa fayyadamudha Rabbiin nu haa taasisu. Duuba, فاتقوا الله تعالى وأطيعوه وأسلموا له وجوهكم وحققوا إيمانكم. Rabbiin haa sodaannu, zaata teenna yookaan immoo wajhii keenya Rabbitti haa kenninu, Rabbiif haa kenninu. Imaana keenyallee ka Rabbitti amanne kana dalagaadhaan, afaan amannee mitii, dalagaadhaan imaana keenyallee gad haa dhaabnu. Rabbiin maal nuun jedha? وهو يقول وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. Deebi'aa gara Rabbii keessanii, ammallee zaata keessanii fi jiruu keessan kullii Rabbiif kenna, oduu immoo rakkinni azaaba jedhamu isinitti hin dhufne. Eegasii yoo asitti namni hin qajeelin, achitti waan argatu hin qabu. Duuba, amaanaa jechuun, lafziin amaanaa kun, yoo amaanaa jechuun afaan keenyatti illee amaanan amaanama. Amaana yoo dubbatamte, انصرفت في أذهان كثير. Guddinni namaa amaanaa jechuu kanatti maal irraa beeka yookaan maal irraa itti dhagayama? Waa nama bira kayatanii amaanaa namaa san duniyaa namaa tiisu, wadaa'iya yookaan amaanaa nama bira kayatan. Amaanan osumaa ma'anaa san qabdu, duuba odumaa ma'anaa san qabdu, ma'anaa kana sadiin walitti dha: amnii fi amaana fi iimaanni. Gariin isaanii garitti dhedha jahaa ma'anaati fi lafziitilleen. فلا يتحقق الأمن الشامل إلا بأداء الأمانة. Amni nagayaan jiraachuun yoo amaanaan kabajamtee, amaanaan baatamtee, amaanaan geeffamte malee amni wayii, nageenyi wayii hin argamu. ولا يؤدي الأمانة. Amaanaa immoo hin geessu. Amaanaa waan namna bira kaate, dubbii ta'innaa, duniyaa ta'innaa, amaanaa san hin geessu. Maali? إلا من حقق الإيمان. Isa walitti hidhaa qabde jechuudha. Nagayaan bayanii galuu fi Rabbitti amanuu fi amaanaa namaa geessuu walitti hidhaa qabdi. Akkanatti hiikkan isii yookaan malan isii akkatti walitti hidhaa qabdi. Muraanni amaanaa ka jedhamu, amaanaa kanatti muraanni wanni fira'u maali? Ka Rabbiin qura amaanaa, Rabbiin Qur'aana si dubbate. Rabbiin amaanaa kanarraa kitaaba ofii guddaa keessatti: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض فأبين والجبال فأبين أن يحملنها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Amaanatti muraanni ka irraa fedhamu amaanaa Rabbiin Qur'aan ofii keessatti dubbate kana. Maal jedhe Rabbiin? Amaanaa tana, amaanaa walii baachuu, amaanaa haasawaa ta'itti, ka duniyaa ta'itti finnee fi lafaa fi ardii waan kalaqerra Rabbiin fide, jibaala fi waan ardii mararra fide, isaanillee irraa sodaatanii dadhabanii baachuu didan. Wahamalhal insaanu, eenyu baa'ee duuba? Nutu baate, ilma namaa kana lafarra. Wahama innahu, sababaan maal? Innahu kaana zaluuman jahuulan وهذا هو واقع الأمر. Sababaa kana ilmi namaa baate. Duuba Rabbiin akkana jedhe: ma annahu, ilmi namaa sababaan inni baateef jahalii ufiitiif yooka wallaala fi ma annahu yamliku al-aqla. Ilmi namaa odomaa aqlii qabu, Rabbiin hidda aqlii jedhamu kana, waa wayiin beeku kana nama keessatti uume. Rabbiin nama bichaan uumne, waa baay'ee uume. Keessattuu ilma namaa aqlii waan jedhamu, waan gaarii fi waan badduu waan addaan beeku kan itti uume, kammoo waan gaaritti isa akeeytu Rabbiin aqlii uume. Laakiin maaltu argame? Lizulmihi, zulmi irratti aslii uumamuuf wanni Rabbi irratti aslii uume. Innahu kaana zaluuman jedhe Rabbiin, zaaliman jenne. Zaluumanii fi lugaa Arabaahitti zaluuman jechuu fi zaaliman jechuun addaan jira. Kasonaa waa zallamu, kasonaa waa miidhu. Kanaafuu jaalii ufiitti fi ammallee wallaala ufiitin aqlii Rabbi isaa kenne san waan baddutti dalaga, waan isaan kaayaminitti, waan isaa Rabbiin uume dalage. Saniin immoo rakkin itti dhufa. وهذه الآية, آية تدل, هم ملتيستي sababaan ilmi namaa dayya'uun amaanaa, wani dayya'uun zulm, wanni namni amaanaa dubbii ta'itti, amaanaa duniyaa namni bira kaayateetti balleessu maali? لظلمه وجهله. ثم وجدنا واقع الأمر, eegasii hommaan argame lafarratti. Rabbi waggaa 1400 fi waa duratti aayan tuni buute. Duuba ilmi namaa kun lafarratti wanni argame kun maali? الظلم والجهل, zulmimaa fi wal miidhumaa fi wallaala. Odumaa aqlii qabu, oduu aqlii qabu wallaala jechuun maal? Aqlii ufii kana waan isaa uumametti osoo hin dalagu irraa godhuu, waan isa uumame irraa aqlii kana godhuun wallaala isarratti argama. Kanaafuu ilmi namaa guddaan amaanaa tana dayya'e yoo kaballeesse, وهو الإيمان بالله. Wanni arginu kuni guddaan duniyaa irratti warri Rabbitti amanuu dhabe kuni amaanaa duraan baate san, amaanaa duraan gaafa Rabbiin ilma namaa irratti uumu baate san dayya'e, Rabbitti kafare, yooka Rabbiin wajjii waan biraa gabbara, yooka homaan gabbaru. يأكل ويشرب ويعيش ويموت, ima jiraatanii nyaataanii dhugu, akkanumaan jiraata. Yooka Rabbii wajjin amaanaa san dayya'u, amaanaa san balleesse jechu. Akkuma san yooka immoo warri gariinoo warrummaan Rabbitti amane, عصاة المؤمنين, warri Rabbitti amane nummaan maali? Tadiya goone yooka amaanaa garii irra ma'asiyaa dalaguun. Ma'asiyaa dalaguun suni maali? Amaanaa san balleessuudha. Kanaafuu wanni ilaalamu tadiyya keessatti, amaanaa balleessuu fi tiisuu keessatti nisban laalama, barsantiin laalama. فإذا كثر في الناس, ilma namaa keessatti yoo baay'ate amaanaa gatuun, قل فيه الأمن. Bakka amaanaan hin tiifaminitti, bakka amaanaan baddetti nageenni illee hin jiru, amniin hin jiru. وانتشر الخوف, ammallee sodaanni facaamu hawaasa mujtama san keessa. Wadillaan kammoo walitti hiitu, Rabbiin Qur'aana keessatti ka dubbate, amnii fi ama iimaanni walitti hidhamurraa ka Rabbiin dubbate Qur'aana keessatti waa heddu. منه قوله تعالى, Rabbiin maal jedhe? فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم. Dura awwalli amniin argamuun iimaanni argamu namichi aamanee وأصلح, waan gaarii dalage, فلا خوف. Mujtamaani tokko, hawaasni tokko yoo Rabbitti amanee waan gaarii dalage, فلا خوف عليهم, eegasii sodaan irra hin jirtu, ولا هم يحزنون. Ammallee aayaa biraatti Rabbiin maal jedha? الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن. Warri Rabbitti amanee ولم يلبسوا, kan laaqin iimaan isaanii jahlii fi yooka kufritti laaqin, أولئك لهم الأمن. Idan amnii fi amaanaa walit nagayaan jiraachuu fi Rabbitti amanuu fi amaanaa qabaachuun yookaan mootuu nagayaan jiraachuu walitti hidhaa qabdi iimaana qabaachuun. فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Kanaafuu idan maali duuba wanni? إذا كان القلب, qalbii yoo ta'e mahalliin amniiti fi khoofillee bakkee waa sodaa fi sodaa dhabuun irraa ka'u maali? Qalbi. فإن القلوب لا يملكها إلا خالقها. Wanni immoo qalbii kana harkaa qabu, mootin qalbii ka qalbii gara garetti gara fedhetti garagalchu Rabbi. وهو يملؤها بالأمن, Rabbii yoo fedhe qalbii namaa tana nagayaan isii guuta. Wan qalbiin namaa harka isaa jirtuuf abbaa ufii fedhe yooka mujtama'a hawaasa ufii fedhe yooka tokko tokko ufii fedhe amniidhaan nagayaan isii guuta. Yommoo fedhe hoo amnima san Rabbiin irraa mulqa. Qadiyyaan bakkeen itti ilaalamu tokko tokkoo fi afraada fi mujtamaa keessatti illee wanni itti ilaalamu maali? Qadiyyaan Rabbiin abbaa ufii fedhe amni itti facaasa, abbaa ufii fedhe immoo irraa mulqa, kanaan argama jechuudha. Kanaafuu Rabbiin maal jedhe? Wallaahu yahuulu beeyna almar'i wa qalbihi. Idan qalbiin harka Rabbi jirti. Ka amnii itti guutu fi kan moo nagaa itti guutu fi ka sodaa itti guutu illee Rabbi. Kanaafuu inna Allaa yahuulu beeyna almar'i wa qalbii wa biqadri iimaani, qadrii namni iimaana qabuun, qadrii iimaana namni qalbii keessatti qabuun yamla'uhaa bil amni. Yoo namni gabrichi tokko, gabrichi Rabbitti amane tokko Rabbii wajjin jiraatee iddoon isaatii fi jidduun Rabbii gaarii taate, maal godha Rabbiin? Yamla'uhaa bil amni, amni yooka amaanaa nama sanii kenna. Wa biduufil iimaani, akka iimaani namaa laafuun fi isa keessatti amniin isallee, nageenni isallee, nagaan jiraachuun isallee xinnaata. ومن السنة، سنة رسول الله، حديث الرا، ما يدل، وني ملتيس، على ارتباط الإيمان بالأمانة. Walitti hidhaa keessatti iddoo iimaanatii fi amaanaa keessatti hadiis rasuul irraa maal ayhuusa walitti akka isiin hidhaa qabdu, amaanaa yookaan nagayaan jiraachuu fi Rabbitti amanuu walitti akka hidhaa qabdu hadiisatti ka odeeffame waa hedduudha. Minhaa, hadiisa sanirraa, maa rawaahu Tirmizii, waan Imaamu Tirmizii odeessee, rasuulli Rabbii maal jedhe? Hajjii wadaa, hajjiidha amataa keessatti maal jedhe? Alaa ukhbirukum, isinii odeessuu jedhe, yaa warra Rabbitti amante yoo bilmu'mini, mu'mina jechuun maali jechuu isinii odeessuu jedhee rasuulli hajjii wadaa, hajjiidha amataa keessatti odeesse. Mu'mina jechuun man ammanahu nnaasu, nama namni isa amane. Maal keessatti? Alaa amwaalihim wa anfusihim wa amwaalihim. Mu'mina jechuun namuma amaanaa qabu jechuu, namuma namni isa amane duniyaa ofiitti fi nafsee ofiitti fi waan qabu irratti nama amane. فإذا ابتعد العبد، gabrichi tokko, namni Rabbitti amane tokko yoo fagaate عن طريق الخيانة، nama ganurra, xariiqa khiyaanarraa namni tokko yoo fagaate، فكان أمينا، maal jedhama namni akkasii sun? Namni khiyaanaa nama hin ganne, nama biratti immoo beekamaa ka ta'e immoo amiin ta'uun، فإنه كان أمينا مع ربه، namni akkasii sun immoo Rabbii ufii biratti amiina jedhama. Maali? بالمحافظة على دينه، amantii ufii irratti tiifachuun. Amantii ufii irratti tiifachuun namni sun maal jedhama? Amiin jedhama Rabbi. ومع نفسه، ammallee nafsee ufii irraa isaa irratti amiin jedhama. بالمحافظة على جسده، jismii ufii irratti tiifachuun، وقلبه وعقله، jismii ufiitii fi aqlii ufii irratti tiifachuun. Ammallee وأمينا مع أهله، warra ufiitii fi jiiraan ufii wajjin amiina jedhama. وأمينا في عمله، ammallee dalagaa ufii keessatti namni akkasii sun amiina jedhama. Gaafsan maaltu argama? فإنه حينئذ، gaafa haala kana qabaate، يكون أمينا، eegasii amanamaa tayaa. يأمنه الناس، ilmi namaa ka isa amanu. Maal irratti? على دمائهم، dhiigo isaanii irratti، وأموالهم. Eegasi shiddaa walitti jabeenya walitti hidhamu amnii fi iimaana fi amaanaa kana keessatti rasuuli Rabbii maal jedhe? فإن النبي نفى الإيمان، rasuuli Rabbiin iimaan hin nafayya'ee، عن الخائن، nama khaa'ina, nama ganu. Namni nama ganu Rabbiillee ni gana. Rasuulli kanaafuu nafayya iimaana, namni nama ganu iimaana hin qabu jedhe rasuulli. كما في حديث رواه إمام أحمد keessa Anas ibn Maalik irraa ka odeesse, rasuulli Rabbii maal jedhe? لا إيمان لمن لا أمانة له. Namni immoo amaanaa hin qabne, namni amaanaa nama ganu, namni amaanaa khayyanu iimaana walitti hidhaa qabdi jechuudha. Lafziin iimaana fi amaanaa walitti hidhaa qabdi. Namni amaanaa namaa ganu immoo iimaana hin qabu. ولا دين لمن لا عهد له، namni waan jedhe hin guunne, bakka jedhatti hin argamne, diinii hin qabu jechuudha. وكما قال ابن مسعود، عبد الله بن مسعود maal jedhe؟ أن أول ما تفقدون من دينكم الأمانة. عبد الله بن مسعود maal jedhe؟ Awwalli waan dhabdanii diinirraa, awwalli waan diinii Muhammadirraa dhabamu jechuun, wanni awwalli namni dhiisuu osoo qiyaaman hin dhaabanne، الأمانة، amaana. إذن والساعة، ساعة، لا تقوم، hin dhaabattu، على أشرار الخلق، saa ammaan qiyaaman maan hin dhaabattu، إلا على شرار الخلق، irra nama badaa male, mujtama'a hawaasa bada irratti malee. Alaamaa qiyaamarra mujtamaan kulliin fasaada fi amaanaa ganuu fi wanni babbadduun kulliin keessatti argamu. وهم من تركوا الإيمان، شرار خلقي jechuun irra badaa namaa jechuun warra iimaana dhiisee، والأمانة، warra iimaana fi amaanallee dagatee, amaanallee gate. Kanaafuu. Rasuuli Rabbii kanaaf yaquulu nabiyyu sallallahu alaihi izaa duyyatil amaana, yoo amaanan dayyamte, yoo namnummaa waa bira kaayatanii fi dubbii ta'itti haasawa ta'itti homa kaayatanii bira kaatan, namni waa bira kaatan waan bira kaatan san gane, alaamaa qiyaamatti asirraa beekaa jira nabiyyiin rahmata. Idan walaa amna amaana hin jiru, walaa amna amni hin jiru liqalbil abdi, qalbiin gabrichi tokko amaanaa hin qabu duniyaa keessatti illaa bil imaani. Wanni namni amaanaa argatu yoo Rabbitti amane, yoo Rabbitti amane amaanallee yookaan nafsee isaatillee irraa haa godha. Illaa bil imaan walaa najaata lahu fil aakhirati, aakiratti illee namni hin milkaa'u illaa bihi, yoo imaana qabaate malee. Duniyaa irratti illee wanni namni tokko najaa bahuu yoo amaanaa qabaate, imaana qabaate. Aakiratti illee wanni jannata Rabbii sanitti namni milkaa'uun yommuu amaanaa qabaate. Kanaafuu waalal insaani, kanaafuu ilma namarratti allaa yanzura laaluu dhabu ilaa kasratil waaqiina, gara ilmi namaa duuba hawaasni mujtamaani keessa jiran tokko maal laaluu qaba? Gara warra waan badduu dalaguu, warra amaanaa khayyanuu, warra immoo imaana hin qabne irratti laaluu hin qabu. Wayasiira fi xariiqi laalee warra amaanaa khayyanu yookaan warra nama ganu wajjiin karaa isaanii deemuu hin qabu. Maal malee? Bal yanzuru ila al-umanaa'i, warra immoo amaanaa tiisu, warra imaana qabutti masakamuu qaba. Fayaqtadii bihim, isaanitti masakamee isaan wajjin deemuu qaba. فإن أهل النجاة دنيا في آخرة اللي ور ربي برت ملكاو، warri duniyaatti illee karaa gaarii irra jiru yoomii qiyaamatti qaliilu, waa guddinna immoo lafarra deemu kanaa miti, nama Rabbiin isa qajeelche. Kanaafuu wanna takhallaq haala haa godhannu, yaa ibaadallaahi, yaa gabroota Rabbii, haala haa godhannu bisifati amaanati, sifa amaanaa kana, amaanaa dubbii ta'inna, amaanaa duniyaa ta'inna, sifa godhannee imaana woo walitti hidhaa qabdu. Waan namni isi amaanaa hin qabne imaana hin qabne waan ta'eefi sifa kana immoo sifa haa godhannu. فإنها علامة الإيمان، malkanni iimaana, malkanni Rabbitti amanuudha amaanaa teessu. وسبيل النجاة، أما اللي كرا نغانا وباسو من الخسران، هونغ بر. والحبل المتين، أما اللي تيبا ججبا مال كيست في إصلاح الأفراد والجماعات، tokko tokkoo fi hawaasa tolchuu keessatti illee karaa jajjaba yookaan waan karaa gaariidha. Kanaafuu kana haa qabannu. Walal insaani, ammallee ilma namarratti allaa ya'iya ammoo ijibbaachuu dhabu min islaahi naasi, nama maan qajeelchine, nama maa tolchinee miti. Waan yajtahid, ammoo ofumaa wal'aanachuu. Maal keessatti? Fi an yatakhallaqa, sifa godhachuu keessatti. Maal? Bil amaanati fi kulli shu'unihi, osoo tolina namaan laalle, osoo tolina namaan eeyne, ufumaa mataa ofii irratti sifa amaanaa kana sifa godhachuun kulli namarra jira. Maal akka ta'u? Liyakuuna qudwatan, akka immoo masakamaa namaa namni itti hidhamu, karaa isaa kanatti akka namni hidhamu, yuqtadaa bihi, akka namni immoo karaa isaa deemu, waan gaarii matama ufiitti osoo namarraa waan namaa hin laalle ufumaa dalaguu qaba. Maa hadiisatti maal jedhe? Waman da'a ilaa huda, namni waan gaarii tokkotti nama waan gaarii dalagee, waan gaarii tokko dalagaa jedhee itti nama waame, kaana lahu min al-ajri misla ujuuri man tabi'u. Namni tokko waan gaariitti nama yoo waame, namni inni itti waame sun waan gaarii yoo san dalage, ajrii namichi argatu san namichi itti waame illee akkuma inni argate argata. Kanaafuu waman da'a ilaa dalalati, namni waan baddutti illee na waame, kaana alayhi, nama sanirra ni jira macasiyarra misla, akkuma namni waan badduu tokkotti na waame, namni sun waan baddu yoo dalage, badima inni qabu san, macasiyaa akkuma inni qabu san kuun illee qaba. أقول ما تسمعون واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، واعلموا يا عباد الله، فإن من سنة الله على هذا الأرض التي نقع عليها تغيرات وتقلبات. سنة uumaa Rabbi irra akkitti Rabbi hayaata namaa kana, jiruu namaa kana itti uumirra, kowkaba irra jiru kana irratti, kowkaba yooka ardii lafa irra jiru makluuqni baniin Aadam irratti qubate kana keessatti wanni hin jijjiiramne tokko, wanni Rabbi uume tokko maali? Taqawwalee tagayyuraatun, jijjiiramatu argama. Wanni hin jijjiiramne hin jirtu duniyaa kanarra illaa khaaliqa al-ardi wassamaawaati, Rabbii ardii fi samaa fi nama uume male bakkeen hin jijjiiramnee fi bakkeen jijjiiramni hin geenne hin jirtu. Tataabu lleyli wannahaar. Halkanii guyyaa wal jala deemu, wassaacaati washuhuuri wal ayyaam. Halkanii guyyaan, halkantu dhufaa, guyya dhufaa, guyya dhufaa, adu dhufaa, qibbana dhufaa, oo'a dhufa. Jijjiiramni uumaa ilma namaa waan Rabbiin lafarratti uume kana keessatti jijjiiramaan alatti wanni ta'e hin jiru. ويظهر هذا كله، wanni nama ajabu immoo jijjiiramni argamu kun lafarratti على هذا الإنسان، ilma namaa kana. Rabbiin aqlaan yookaan alaa waan Rabbiin lafarratti uume ilma namaati. Rabbiin waa hedduu uume, jamaadaata uume, hayawaana uume. Wanni wayiif hadafa wayiitiif guddaan Rabbi uume ilma namaati. إني جاعل في الأرض خليفة. Kanaafuu wanni argamu, jijjiiramni kuni kullin, wanni jijjiirama kanallee yoo faayidaa godhate godhatu, yoo faayidaa dhabellee irraa dhabu ilma namaati. Wanni jijjiiramni kunillee itti assaru isatu aqlii qaba. Imkaaniyaata gara hedduu Rabbii ilma namaa kanaa kenne, dandeettii gara gara, faayidaa gara gara. Wanni waan jijjiirama kanarraa fayyadamullee ilma namaati. ويظهر هذا كله على هذا الإنسان الذي خلق لتعمير هذا الكون. واني إجار أممني فول فرتي لهدف، إني جاعل في الأرض خليفة. Lafarratti Rabbiin nama lafa tana ijaaru khalaqaa jedhe nuhi banii Aadam kana. Duuba kanaafuu jijjiiramni kun, wanni argamu kun kulliin namarratti argamti jechuun namatu ihsaasa godha, nama irraa fayyadama, nama irrallee faayidaa dhaba jechuudha. Duuba kun jijjiiramarraa wanni walitti himanii fi wanni namatti kaxxaba wayituu hin jiru. Kulliin namaa fardan fardan jijjiiramni kun akka fardii nama kulli irratti argama. Ganamarraa haga ammaa itti nama mararraayyuu adda addaan abbaan yoo uf laale, qabbanaa fi oo'a ta'itti, fayyaa dhabuu fi fayyaa qabaachuu ta'itti, mirqaana fi gaflaa ta'itti. Wanni argame kun kulliin nama mararra kun waan namatti kaxxaban, namni kulliin kanarraa haasawuu hin danda'a. Homa namarratti, nama mararra argamu kun. Duuba إنسان الذي هو maali؟ الذي خلق لتعمير هذا الكون. الإنسان ammallee ilma namaa kana kama gaarii kabajaa qabu kana، الذي تقع منه عليه، isarratti argamti, ammallee ilma namaa kanarraa ni argamti الجراءة والشقاوة. Jaraa'an yooka adaba dhabuu yooka boonni, والشقاوة ammallee hongoon, hongawuun, ka hongullee ka milkaa'ullee namuma. Ka waan ufii olii yaabbatee waan ufii olii itti yaadullee namuma. Namarratti mi على الخالق والخلق، Rabbii fi namarratti illee ka adaba dhabullee akkuma sa'aadaa qabu, akkuma Rabbiin kabajaaf kalaqe, ka adaba dhabullee ka hongawullee ilma namaa kana. Rabbi irratti jaraa'aa ta'uu yookaan adaba dhabuun, isa wajjii waan biraa gabbaruu yookaan isuma gabbaruu dhabu yookaan homattuu amanuu dhabu, kuni jaraa adaba dhabuudha. Kuni kulliin eenyurraa argama? Ilma namaa kanarraa argama, makluuqa biraati miti. Kanaafuu على الخلق والخالق كما تقع له السعادة، ammallee sa'aadalleen nama badii qabu kanatu, makluuquma kanatu milkaa'ullee yoo wuffiqa, yoo waan khayritti waffaqame isarraa argama. والشقاوة ammallee shaqaawaan yoo waan khayrirraa hoonga'ellee, hoongolleen isumarraa argama, ilmoo namaa kanarraa argama. إذا حرم فلنعمل هذا لأنه ما نستطيع أن نفعله. Mujtama'uma hawaasuma keessa jiru kanatti waan godhuu dandeenyu adduma addaa, waan hawaasa suuraa hawaasa kanaa tolchu haa goonu. Kanaafuu Abdullaahi namni tokko gaaf tokko Rasuulatti dhufe. جاء إلى النبي فقال: أي الناس أحب إلى الله؟ Irra jaalatamaan namaa yaa Rasuul gar Rabbiitti, أحب إلى gar Rabbiitti, namni Rabbiin irra jaalatu maal jedhe nabiyyi rahmataa gaafate. قال: أحب الناس إلى الله، irra jaalatamaan namaa gara Rabbiititti أنفعهم للناس، namuma namaa walii faayidaa godhe, Rasuula jedhe. وأحب الأعمال إلى الله، irra jaalatamaan dalagaadhaa gar Rabbiitti سرور تدخله على قلب مؤمن. Ummat nama hawaasuma mu'minuma tokko gammachiisu, Rasuuli Rabbii nuun jedhe. Hadiisa kanaa fi waan kana fakkaatu laalle, waan gaarii hawaasa keenya keessatti haa dalaynu, waan gaarii hawaasa keenya keessatti haa goonu. Gammachuu Rabbiin nasrii irra geenne kana Rabbiin nu haa dawaama itti Rabbiin haa kadhannu. Waan immoo nasrii kana haqa nu godhachiisu, waan eega nasramne tarikaa tana tiiffannee itti fayyadamudha Rabbiin nu haa godhachuu, Rabbii keenya kadhannu. وأخيرا، البر لا يبلى والذنب لا ينسى والديان لا يموت. اعمل ما شئت كما تدين ثم إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلنا دنيا التي فيها معاشنا، وأصلنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا والآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Yaa Rabbii mee nuuf kenni obboleessa gaarii dhugaa, jaalala ka waliif qabnu wal jibbinee boodarraa kana bahanii. Rabbii jecha wal jaalannaa yaa ikhwaanii, akka sahaabota duraanii obbolummaa fakkii isaanii, warra dhaabbatu borga dida rahmaanii jala nu haa godhu inni. Yaa Rabbii mee nuuf kenni obboleessa gaarii dhugaa, jaalala ka waliif qabnu wal jibbinee boodarraa kana bahanii. Kan karaa khayriin nu qajeelchu, kan nurraa guddatu gaddaa gammachuu, kan Rabbiin sodaatu khayfisaa dhugaa Rabbiitti amane, nurri toohidaa kan irraa ifu daraan dubbanne. Yaa Rabbii mee nuuf kenni obboleessa gaarii dhugaa, jaalala ka waliif qabnu wal jibbinee boodarraa kana bahanii.